biyya nagaa buusa. Maqaan keenya bada salphanne maqaa keessaniin jennee kadhannee dadhabne. Maqaa saba kanaa xureessu hin ayyannu. Quufa keessa dabartanii boqoysanii nurratti dhootanii xurii nuti dhabu hin ayyannu. Waan daleene keessatti, Jarman keessatti waan daleene, Minisootatti waan daleene, Oromiyaatti waan daleene, biyya keessaa fi biyya baqatti waan daleene, tokkoffaa dhugaa waan qabnu, dhugaa waan qabsoofne hin gaaffilu jechuudha. Nutuman nu cabsan jennee alaan alaa way waachaan teenyu saba guddaa irraa dhalanne, uummata guddaa irraa dhalanne keessatti bobbooyaa jiraachuun fala akka hin taane hubachuudhaan beekumsa qabnu muuxannoo biyyoota biraa qorannee yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama fidne jechuudha. Har'a hoo bukoota jaan darbe kana keessatti waa'ee dhufeen daban gariin qaawwee galman geenye gariin kan eegariin nutti dhufu amma bakka irra jirrurraa maalitti deemaa jirraa boqonnaa itti aanu kajaa'u xiqqoonni tuquun barbaadu. An dubbachuu eegallaan baanaganii jiran, rirrifatanii jiran, akkam jechuun jiran. Waggaa lamaan dabre kana waggaa lamaan dabre eeganii dhaabee booda itti hasaasaatiin ture. Amma immoo itti iyyuun eegale. Itti iyyinee itti lallabnee dhaga'uu baannaan iyyisuutu illee dhufa jechuudha. Kana beekuu qaba namni. Mootummaa garagalchuuf deemanii mootummaa kuffisuu barbaadanii jiran. Nun mootummaa kuffifni agarree jirra barbaachinaa ni nuti. We have done it. Kuffisuu barbaadan har'a gaafa muuxannoo qabnu dhiisi. Gaafa tiyoorii qofa qorannee iyyuu lafaan keenya agarsiifnee jirra. Nu har'a akeeka mootummaa kuffisuu jedhuun ni deemaa jirru. Mootummaan ofiiyyuu kufaa jirti dhiibbaa keenya hin barbaaddu. Wanni jechaa jirru mootummaan darreen lafa dha'ee jirtu tun akka nurratti hin qubneef lalla'u jirra. Akka nurratti hin mootummaa maqaa Oromoo baallattee maqaa Oromoo nyaatti. Mootummaa maqaa Oromoo baallattee Oromoo salphifte qaanessite kana nurratti akka hin qubneef lallabaa jirra malee ofiiyyuu kutu jirti waan kuffisuu ajaarraa hin qabnu jechuudha. Ammoo we are asking for conversation. Waggaa lamaaf walakkaa ergan dhaabee itti hasaasnee sossobnee biyya nagaa buusa. Diinagdeen kufe maqaan keenya bada salphanne maqaa keessaniin jennee kadhannee dadhabne. Kadhannee dadhabne jechuudha. Amma akka uummanni dhaga'uu qabutti akka addunyaan dhaga'utti itti lallabaa jirra jechuudha. Yoo dhaga'an ifis biyyas baraaruu danda'an. Garummoo dhaga'uu baatanii gurra isaanii gurgoon toomse kanaan itti humna jennaan maqaa saba kanaa qabatanii ittiin kufuu xureessu hin ayyannu. Biyya teenya ka abboonni keenya keessa rakkoo meeqatan waan biyya sanii taane bineensuun taane har'a bineensuun keessaa beekuun salphisuu hin ayyannu jechuudha. Lallabaa jirra lallaba keenya dhaggeeffadha. Raftanii fireena qabdanii raftanii fireena qabdanii quuftanii quufa keessa dabartanii boqoysanii nurratti dhootanii xurii nuti dhabu hin ayyannu. Quufa sana biraan binnaa dha. Oromoo dhagaa. Uummatni keenya rakkoo har'a keessa jiru kana zamana Minilikis argeen beeku, zamana Haile Sillaasees argeen beeku, zamana Mallasaatiin zamana Darbuus argeen beeku. Rakkoo kana hunda obseet bor naasirraa'een kaleessa dargaggummaa akka isaan godhe, kaleessa boona akka isaan godhe, har'aa bor wayyaamsoo jau itti hammaataa deema. Kana caalaa hin obsinu jechuudha. Sirraanii sirraa'uu baannaan immoo bakka buunaa jechuudha dhugaatiin qabu. Warra Jarman haga arras wanni as geenyeen gaafa duraasii wal geenyu alaan ala qofa ture. Oromoon tokko taatee qabsaa'uu hin dandeenye. Oromoo wal hin dhageenye. Hoogganni Oromoo maaliin ta'u alaan ala. We were facing collapse of self-esteem, collective self-esteem yeroo sanitti.
Maal jangan turun bara sampai itu. Oromo miliyon shantam tae watak wad undan do. Murnitika to deman. Oromo loga shantam kapsay omampin. Sanji jirre. Lo wani berada bang jarro. Oromo miliyon shantam umam bus wani jauh dan berada randa kan jauh jiru. We change this river. Aramo fakido anggo kabaste. Ummata kenya madal. Tabekum sangkam. Kanamu sangkam. Maka kenya anggo kabaste. Maka kenya nyata juga itu. Malam ni jamaah juara orang biar muncul dando. Orang biar muncul dando. Orang hayuran tu bang. Beda itu bang. Wan jualan luar roja tu kon namula tu ko finne amor ra finne dora kenya isani ol muncul dando. Kufat misani, samping misani, daring misani, latin misani, ummata keenya maqaa nyaate hamile nubuusaa jira jechuudha. Hamile ummata keenya akkuma kaleessa Oromoon qabsoo hin danda'u dansan qabsoo agarsiifne qabsoo akka danda'u qabatamaa agarsiifnetti har'allee yoo sirraa baannan bakka isaanii kan bulchuu danda'u keenya agarsiifna jechuudha. Walii galna. Yartuu keessa baatee hin tuffatamnu nu ummata guddaadha, nu ummata kabaja qabnu, nu ummata tokkummaa qabnu, nu ummata beekumsa qabnu, ummata naamusa qabnu, naamusaa guddanne, darajaa guddanne. Kanaaf namni bakka jirtan kan nu gaafachuu qabdan. Wanti waggoota jahan kana biyya keenya irratti ta'e maqaa keenyaan raawwatame. Badii, salphina, laafina hari rabbi ijaa warri kaleessaa bari yoo hatanillee gara itti geessan qaban namni akkami sabban haala isaa irraa hiikee hatee Dubaay ittiin galatan. Kanaaf dubbii bubburuusinee mari'achuu deemnaa jechuudha. Ji'oota lamaan sadan afaan kana keessatti bubburuusinee waliin mari'anne lakkii wanni isin jettan kun sirrii miti biyya akka gaarii bulchuu jirra. Yoo jan gadi haa bayanii isin duran waliin haasa'uudhaaf ragaadhaaf qophii. Wanni ani isin himu Oromoo nan beeka bara. I know my people. Isin keessa akkasuma tosoon hammaare akka ajaa'iba biyya bulchitan osoo maal akkuma qorsoo tosoo isin keessa hammaare nama. Kanaaf qophaa'aa ammaaf dhimma lallabne hubadhaa waa malee kaaneen dubbannu qorannet qo'annet bilcheessinet tarsiima baafnet ummata keenya tokkoomsinet jijjiirama barbaachisaa ni finna jechuudha. Kanaaf ummata Jarman hedduu galatoomaa hedduu dhaboonsitanii warri alatti seenuu dadhabdanii alatti haftan hedduu dhiifama isin gaafannaa. Yo carraan argame meebii gara boodallee isin dubbisuu dandeenya.